Wallaahi daa'ima lamaatu hadiisa Bukhaarii keeysatti ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam Abuu Jahal ni arrabsa ture. Abuu Jahaliitu ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam arrabsuu ture beek. Gaafa lola Badrii Abdurrahmaan ibnu Awf radiyallahu anhu wa ardaa maal jedha? Yeroodhaan dhaabbadhu bikka lolaa, hiriira lolaa irratti joollee lamaan if cinatti arke jedha. Joollee lameen tana yeroon arku arra joollee cinaan jiraa gammachullee ifitti hin agarre jee. Silaa nama jabaa bira jiraadhe waatu na dhagahama, walaakin joolluma biraan jiraa waa tokko bakka akka duraaniitii miti. Yeroo kana akkumaan dhaabbadhetti gurbaan gara mirgaa kiyyaan jiru fitti na harkise jedha. Yeroo kana Abdurrahmaan ibn Awf radiyallahu anhu wa ardaa itti garagale. Yaa am, yaa adeeroo ja'an gurbaan kun.